dursa akkuma atillee ibsite akkuma namu social media irratti ibsaa jiru gochi ta'e hedduu nama gaddisiisa. Lubbuun nama sadiitu walirra dhaabbannaan stampidii fi rakkoo uumameen du'e namoonni lamas attaak ta'anii jiranii. Kana keessa wanni hedduu xiqqoo adda isa godhu har'aa kana nama fannifamee tumamu hanga har'aa hin agarre Oromiyaa keessatti qabsoo waggaa dheeraaf ta'e keessatti gochi akkasii hin argamne. Namni baay'ee du'e bifa adda addaatiin du'e rasaasaan uleen tumamee waan aksidanaan waan bifa adda addaatiin namni du'aatuma as ga'e hedduu nama gaddisiisa. Lubbuun nama tokkollee bahuuni wanni kan irraa kun xiqqoo adda godhu haalli namni kun ittiin rukutamees xiqqoo adda kuni ta'uu hin qabu hedduu nama gaddisiisa. Nama namoota isaanii irraa du'eef asumaa jajjabina hawwina gammachuuf bahanii du'uun hedduu nama gaddisiisa. Jawar team OMN hoogganoota qabsoo ilmaan isaanii simachuuf ba'anii obboleeyyan isaanii simachuuf ba'anii du'aan managaluun taaziyaan managaluun gammachuun gadda ta'uun hedduu nama gaddisiisa. Wanni kanarra nama dhukkubsu hin jiru warra du'aniif jajjabina maatii isaaniitiif jajjabina hawwina. አቶ አዲሱ በመርሃ ግብሩ ላይ ቦምብ ይዞ ተገኝቷል የተባለ ሰው መገደሉን አረጋግጠዋል። የተወሰኑ ህገወጥ ቡድኖች ከተማዋ ላይ ህገወጥነት ብጥብጥና ግጭት ለማስነሳት ተንቀሳቅሰዋል። በዚህ ሂደትም ቦምብ ይዞ ተገኝቷል በሚል ሐሰተኛ ወሬ በአንድ ግለሰብ ላይ በቡድን ጥቃት በማድረስ የግለሰቡ ህይወት ሊያልፍ ይችላል ብለዋል። በወቅቱ የኦሮሚያ ሰሌዳ የለጠፈ ተሽከርካሪ በተሳታፊዎች በእሳት የጋየ ሲሆን ተሽከርካሪው የመንግስት ንብረት እንደነበር አንድ የክልሉ ከፍተኛ ባለስልጣን ለዶይቼ ቬለ አረጋግጠዋል። ተሽከርካሪው የሻሸመኔ ከተማ የጸጥታ አስተዳደር ጽህፈት ቤት እንደነበር የገለጹት አቶ አዲሱ አረጋ ምንም አይነት ቦምብ እንዳልነበረ ከኦሮሚያ ፖሊስ ኮሚሽን ማረጋገጥ ተችሏል ብለዋል።